garre kalaas achumarraa jammare bakka. Yaana akkam ture jedhiin ila laala. Achumarraa jammare osoo hin taane, gogaa kan osoo hin taane, yeroo bakka isiin buna kennitu sani ol bartan akkam ture jedhiin. Indoo isaa raree ati hin dubbattu, maa afaan si qabanii? Ee, akkam tarre seete, buna kennuu deemaa jirti jedhi. Eshi. Naamunaa agarsiisaa deemaa jirti. Akkuma amma argitu kana xiqqoo hin xabbarti. Eshi. Na aarsiteetiin faana deeme bakka. Lakkoofsa kadhatte. Naa kennuu diddee. Hayyee. Achumaan guaddanyaa isii sossobee guaddanyaa isiitti irraa fuudhe. Eshi. Nama lamaan jiranii. Eshi. Kalaas achi booda hin beektamee jana jana ijoollee tiksiise. Hin beeku. Ani maalitti beekan, daa'imummaan biyya bahe waan akkanaan beeku. Qoo. Hin beeku. Baay'ee. Itti maltuddee. Gaafa dura wal agarru affeerraa gonkumaa diddee buna bichaa dhugdee tarte. Wannoo watat babunnaa jedhan san. Haa, bunuma normaalii, bunuma aannanii dhugde. Buna karaa irratti beerri gurgurtu sana moo? Hin jira iddoo bunni itti gurguramu. Kamaashinaati Magaalaa kamaarreen jira. watat babunnaa minaamin jinniyaan kaa tokko jirami. Makkaatoo marqaatoo jedhan tokko. Eh? Maakiyaatoo miti. Kama dubartiin karaa teessee danfistu kana. Ee, ka baroo liixataa buna karaa gubbaa beerarraa sii biteetiniin dhugaa himi, obboleesso. Karaa gubbaa miti, karaa gubbaa miti. Ka dubartiin Magaalaa karaa jirra. huccuu hidhattee gurgurtu tokko miti kasiini. Wallaahi sirra qabu, na qunxuuxaa, silii jalaan na qunxuuxa wallaahi. Harkaan irraa siqi, harkaan irraa siqi. Eenyu maqaan kee? Jamaali? Saadami. Jamaaliif Kadiiriin bayatti si diidaa'oon akkamiin saadamii sii baasan, irraa siqi, Jamaalo. Jamaali miti, kiyya saadami. Saadam, ishi saadamii kenna, habiibi ilma biyyatiyyaa. Wal agarra amma namatti bar bakka diyaaspooraa disiis qabdu guguddaa nana hin sodaatin, haasa'i kaa. Ijoolleen disiis hin sodaattu hin jettu, reefuma kana maa haasa'u sodaatu. Sodaan qabu wallah. Hayyee, itti fufi gaafii keeti. Buna affeer, bunuma bicha affeerte ati. Buna malee hin didde. Dhagaa Isi jechuun. dide moo damoosan fudhatin? Ma bakka wayyaan geessin, diimina kana qaywoxii minaamina kana bakka mana nyaataman geessin, bakka gatii xiqqoo ol jedha. Hin diddee. Eshi. Sitti xabbar. Hin xabbartee, bakka karumarra teennee buna san dhugnee deemne. Eshi. Anillee aaree keessa seenee madaba qabdi, bakka isiin madaba buna sooqidda shaqaxaa shaqaxii kanallee gurgurti, beekta. Eshi. Akkamitti anaa baala sulxaanii kana xabbarti jetteen aarree? Dhaqee iddoo madaba isiisan. Eshi. Bakka deemi, warri nu wanni jedha sii dawwalaa jettee ofirraa na oofte. Buna irraa bitteere dhayxe moo califteetuma maaliif jette? Buna bitee irra. Silaa teetifuu kun dakasanii warra keessan bira jirtu, buna isii xabbasuuf irraa bittisan eenyu kennitere? Birri iyyuun kafalleef, kiiloo 3 irraa fuudhee deeme. Maazarii erge zim jedhe. Ee, wada jaalala tana bara bakka hajaa qabne nama dhaabdi beelaala. Haati ka jirtu suude, inni ka jiru asalla, namni baratti buna dhaabuuf hin jiru. Ah, garaan jaalate. Baay'ee. Garaan jaalate gowwaadha jedhe Shukrii Jamaal. Eegas yaa guyyaa lammata wal argitanoo. Eere, guyyaa lammataa kamaali yeroo dheeraa akkasitti fatanaa hedduu keessa turre, gaafa kaani akka carraa ta'e waan ta'e wayii rakkattee wal arganne ka. Baga Bakka rabbi inni isii hojjetu rakkise sanii. Osoo rakkatuu baatte wal hin argattanii, baguma rabbi isii rakkise, eshi. Gaafa kaani bakka hojiillee dhuftii wal argine, gaafa biyya kana deemu paaspoortii nama kennee ta'e, paaspoortii namni dhooggate. Okay. Eda eega biyya deemu, eega biyyaa bahu kaate amma jaalalli keessan eegale. Eeka jaalalli walumaan relationiin immoo jira hamma kana No, ila as walitti wanni bootaa hin sani jiru. si sirreessa qoqoo qoy si sirreessa namni aangoon xiqqoon qabduu miti ree nama itti hima maali waan itti hundatti hima Baalaa silxaanii dallaalatti fidde. Baalaa silxaanii wajjin jirta. Qoqooy ani si wajjin jira. Hojjeta mootummaa guddaa miti milishaanuu kiiloo qaba oofiyati. Eeshi. No, inni hojjetama mootummaa guddaadha bootaa inni. Beeke maarree anuu hojjeta mootummaa guddaa asii asallaa ramadamee miti milishaan ganda keessattuu yoo rakkatan kiiloo qabdii siin jedhee bar dhugaa sii baayaa jira. Eeshi. Achumaan deddeebi'aa turee buna kiiloo 3 sii kenna jedhee narra laa wallahi dhugaatti hima sii kenna jedhee malee jaalalaan hin kennineefani nin tare. Eeshi. Achumaan innaa ganaanyi naan jedhe walitti nu fida naan jedhee na biraa tare. Eeshi. Boota inni dalagu kan akka tasaa ta'ee gisee taatee Hacaaluu san dhaqeen boota inni dalagu san. Eeshi. Maaksii godhee akka dabbeen dhaqee waan inni achi jiru hin sedhu. Aangoon xiqqoon qabdu san booda amma taa'uqaa dhabee paaspoortii kenninaan awxaat jedhee ganna darbe. Eeshi. Akkas gabbaat jedhe. Kazaan rakkoon qabu jedhee deemee akkas jedhee cakkanee na biraa deemee na ani namni biraa olla seensisee inni taree jennaan. Eeshi. Achumaan anillee hilli keessa seenee achirraa waa yoo inni sobe an sitti hima waa hundaa yoo inni akkana milise asii dabe deebisa gaafadhu ati. Mattaawaqaa mattaawaqaa si dhooggatee kan si darbinaan ati kan duraan didda ishii jettee fire si wayyaa dhisi inni irra tattara. No, eshi hin jenneef an nama biraatitti qonna mul'isee rakkoon qabu walillee na seensisuu baattan jedheeni dhaamsa dhaqeef san mul'isee tare. Kazaan guyyaa kaanii intala durbittii tiyyaa tanarraa fudhate lakkoofsallee narraan fudhanne baay'ee isi kenneef. Achumaan akkas taanee amma nyaata wayii intalli durbittii tiyyaa tun hiriyyaa isaa jaalattee jirti. Kazaan mana hoteelaatitti nu yaaman. Xabbaruu kiyya sana daa'imni illee bakka xabbaruu fedha beektaa? Ooy ka waan ani isaan godhe. No, ana qoy, ana dhugaatti. Wal bakka hoteelaa sanitti nu dhiisi isiin haa ooftu isiitu sirritti oofaara. Hin barbaadu sagalee kee dhaga'uu hin barbaadu saadam. Okay. Ooy ila bakka kana. Asli bootaa sayyoo ani himne nan dhugaa rabbiyooti dhugaa Si bootaa wayya sana si nan wayya qaba. Matiyaa yaate dhugaa dubbatta bar kanaaf qimamii Dubaay keessa si jaaladha. Oofi. Sagalee isaa dhaga'uu hin barbaadu. Si jammara mala kiyya hin beektan sagalee dhiiraa dhaga'uu hirriban na qabaayu. Ati haasa'i. Yaa kookoo feeling kee hojii itti hima. Kazaan hin xabbarti intalli kun hin xabbarta kun jira ofirra dhaabatti minaamina jedhanii ni beektaa. Eshi. Achumaan bakka haguma hin jirre sanii mana hoteela foonii wayii nu seensise dhufee. Eshi. Baay'ee ana birriin akkana na bira birrii haajaatiin qabu tureen. Achumaan ol seenee yaan aadaa xabbaruu kiyya isa inni natti hin beekne malee ani hin xabbaru hunda amaluma kiyya tokkasi. Eshi. Kaza ol seenee yaana namni kun hin xabbar hoo jedhe haajaa dhadhu hin beeku nyaata kana tirii foonii kana guutee nu ajajee yoo nu bismillaa jennu dhaqee ila akkana godhee surree kiisii keessa harka surree ol baasee birrii akkana godhee kafale osoo hin nyaatin. Eshi. Baalasilxaanii kaa isin as fararra. Eshi. Kaza anillee miira keessa seenee indeet osoo nu nyaannu tuffii kenna moo kabajaa kenna osoo nu nyaannu nyaannee nu geessine akkami kafala reefu nyaanna jajamaa jiraata akkami kafala birrii inni kafale kana hin kafalaa dheenan. Eshi. Inspector eenyu jedhama namicha maqaan eenyu sunillee aangoon isaa xiqqoo jabaadha yeroo sanitti. Kazaan achi amma kafalee ayi balicha lu xagibbee alloo jedhe birrii san kafaluu isaa san kafalee nu wajjin hin nyaanne nu nyaanneetuma kafalee baane. An ba'ee deeme. Ba'ee deeme inda bakka natti dhagahame anillee amma miira keessa seene akkamitti hin birri sila kaffaleen onde jedhee miira keessa seene guyyaa kana manda'u bakka na cufe beektaa. Akkas gochuun qabaatu waan jedhamurraa na cufee birrii mormaa qaba ture an birrii mormaa guddaa kan ila kan Kana. qaba ture. Kunoo kanuma Eshi. tasanarraa baafate. Ee duraan Richa dammoo akka lubbuu gommaa faa waan mormarraa faa yoo waa mormarraa hin qabaanne shaashii faa mastaawashaa waraabatanii harka hidhatu jira. Indee wantichi kun guddaadha baay'ee yeroo sanitti 1700n bitame. Namni 1700 godhatu hin jiru kunoo kanuma. Mara zaraggafaa jirti. Ee zaraggafa kashuu ati bee akkana akkana godhaartaa bara. Ana bicha akka baddu jedhan gochuu jirta. Kazaan fudhatee deemee jennaan birrii isa irraa naa fuudhaa jedheen. Irraa naa fuudhaa rakkoo qabu jedheen. Achumaan birrii sani irraa fuunee anillee bakka abbaa haarii isaa kana laalee xiqqoo mucaan miskiinaa. Amala qabaa, iddoo itti hojjetullee xiqqoo fooyyee qabaa. Achumaan gaafa inni Kama gaafa foonii sanirraa dubbiin zoore asli. Bareeda jirti, bareeda jirti. Achumaan birrii naan deebifnee, birrii sanaan deemee ta biraa bitadhee dhufee, achuma keessa walitti dhufnee. Jaalatu eegala. Jaalatu eegalee ATM kiyyatti kenne. Gaafa jalqaba isa jaalachuu namni laal jismii ofiitti kennaa miti. Ani osoo isatti jismiin kenne, ATM kiyya birrii kana naa baasii fidi jedhee, naggaadee waan ta'eef birrii illee fuudhee naas baankii naa seensisa ture. ATM itti kenne, ATM fudhatee bade. Eshi. Kazaan bakka amma mana yoo amma mana dhaqu, inni immoo na jala garagalee mana kiyya dhufe ATM natti kennuufi. Na soquu mana kiyya dhufte. Haayee. Ani immoo kan isittar. Eshi. Bakka gaafa ATM sana wanti hundi dhumate. Inni ATM fiduu sa'aatii malee achi ture. Anillee ATM kiyya soqachuu sa'aatii malee mana isaa dhaqee yoo dhufu, inni mana kiyya jira. Eshi. Nama kana na gadi bahi jedhee wayiin ari'aare. Hin bule. Si shawwade argite, ATM fudhate sa'a dabarte, hojjetaa mootummaatiimi. Achumaan achitti hafeere ATM fidee. Achumaan achitti hafe. Akkatti tana si dhosinan dhugaa jirtu si hime. Sagaleen addunyaa kanarraa filatamaan. Sagaleen filatamaa addunyaa kana sagalee dubartii jedhe. Sagalee dubartii gisee haadha mana, abbaa manaa yookiin jaalallee wajjin, sagalee makiinaa, konkolaataa moodeela walitti qajeele. Inni guyyaa ATM teetiin birrii bareedaa baasee sagalee dhaga'ee, halkan sagalee kee dhageeffataa bule ka'aa walitti qajeelte jechuudhumaaf rabbi makiina illee isinitti haa bitu. Amiin amiin. Bakka isinitti haa tolu, hayyee.